era metekali aka sene ka gaba famejiru kunini karumani odojiru lolli guddani nanno amara godina awi kesatu geggefama aka jiru kadagamejiru humnoni ripeloltota nanno Benishanguli kasaba gumuzi jedhamuufi akkasumasi humni addaa naannoo Benishanguli gumuzi yeroo ammaantana humna amaaraa wajjiin lolaa keessa akka jiru miidiyaaleen naannoo amaaraa ka gabaasaa jirani. Akka miidiyaaleen kunniin gabaasaa jiranitti yeroo ammaantana humni gumuzootaatii fi humni addaa kan naannoo Benishanguli gumuzi tarkaanfii fudhateeni namni hedduun ejjeefamee jira jedhanillee lakkoofsa nama du'ee yookaan ammoo ka ejjeefamee odoo hin tuqinu ka darban. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo Oromiyaa keessatti humni mootummaa Abiy Ahmed bobbayaa akka jiru ka dubbatamaa jiru. Humni kunniin waraana Eertiraati fi akkasumas humnoota naannoo Amaaraallee akka dabalatu ka gabaafamaa jiru. Maddeen oduu naannoo Amaaraa akka gabaasaa jiranittu har'a bakka adda addaa godina Wallaggaa Bahaatii fi Horroo Guduruu keessatti humnoota naannoo Amaaraatii fi riphee lolaa warri ABO shanittiin jedhu kan naannoo Oromiyaa keessa socho'u jidduutti walitti bu'iinsi gurguddaan gaggeeffamaa oole jechuun isaanillee dhagaame jira. Walitti bu'iinsa kanaan humna addaa kan naannoo Amaaraa ka hidhate irrattu miidhaan guddaan dhaqqabee jira jedhamee gabaafamee jira. Haa ta'uuti malee karaa riphee loltoota Oromiyaa keessa socho'a jedhame kanirra hagamma dhimmi kanirratti wanni jedhame yookaan wanni dubbatame akka hin jirre ka gabaafame. Yuunivarsiitii Jimmaa keessattuu sagantaa eebbisaa irrattu Jawaar Mohaammadii haga dadhiifamuu Hacaaluu Hundeessaa haqa argachuu qabaa jedhee ka mormii dhageessisee Mohaammadii Deeksisoo bakka hidhame irraa dhabamsiisuu ni gabaafame jira. Mohaammadii Deeksisoo barataan mormii eebbisaa irrattu dhageessise kunniin yeroo ammaan tana maatiin isaa mana hidhaa magaalaa Jimmaa keessattuu argaman irra barbaadamanii laalanillee namni kun eessattuu akka inni hidhame yookaan eessa akka geeffame hin beekamu. Mucaan kun yeroo jalqaba qabametti akka malee tumame miidhaan irrattu akka dhaqqabee fi akka toorcherii tahellee ka dubbatamu. Mohaammadii Deeksisoo manni murtii yeroo lama gadi haa dhiifamu jedhee murteessuufillee mootummaan Abiy Ahmed gadhiisuu didatee dararaa akka ture ka dubbatamu. Dhimma isaa irrattu komishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaas yeroo lama ibsa baasanii haali Mohaammadii Deeksisoo nuyi addessaa gadhiifamuu qaba jedhanillee mootummaan Itoophiyaa gadhiisuu akka didee ka dubbatama jiru. Mohaammadii Deeksisoo ammaantana mana hidhaa irraa fuudhamee bakka hin beekne ka geeffame tahuutu dubbatama. Maatiin isaatii fi hiriyoonni isaa lubbuu isaa irrattu balaattu dhaqqaba jechuudhaan sodaa akka qabanillee ibsachaa jiru. Mohaammadii Deeksisoo namni Hacaaluu Hundeessaa haqa argachuu qabaa jedhee dubbatee yeroo ammaantana akkanattu dararame warri Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun shakkame kan akka laamroota kamelfaati gadhiifamuun mootummaan Abiy Ahmed diinummaa hagam tokko gahu uummata Oromoo irraa akka inni qabu garsiisa jechuudhaan xinxallii adda addaa kennamaa jira. Karaa biraatiin ammoo Hacaaluu Hundeessaa eegi du'een dubattu ajjeecha fi hidhaan Oromiyaa keessattuu babal'achaa jiraachuun gabaafama jira. Ajjeechani kunniin godinoota Oromoo ka Booranaa, Arsii, Lixaa, Baalee akkasumas Harargee lamaanii fi godinoota Wallaggaa keessattuu akka babal'achaa jiru maddeen ka gabaasaa jiran. Odeeffannoo Mohaammadii Deeksisoo wajjin walitti qabatee Yuunivarsiitii Jimmaa keessattuu haala mormii dhaqqabe kana odoo beektanii callistanii jedhamanii barsiisonni Yuunivarsiitii kanaa 10 olii jimaata darbe hidhamanii hagammaa jechuun haali isaaniittiin qabamaa jiranii maatii isaanii akka yaaddessee gabaafamaa jira. Mana murtiittuu kalee dhiyaatanii himata mootummaa garagalchuutiin yookaan ammoo fonqolcha mootummaa irratti geggeessuutiin himatamuutu gabaafamaa jira. Itti gaafatamaanii hariiroo hawaasummaa Yuunivarsiitii kanallee gaafa Mohaammadii Deeksisoo mormii dhageessisirraa qabame ukkaanfamee mana hidhaatti geeffamee dararamaa akka jiru gabaasuun kennaa ni yaadatama. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gahaa jirru akkuma itti fufettu jira. Haali Itoophiyaa keessaa akka malee akka isaan yaaddesse ministeri Haajaa Alaa Ameerikaa ammallee ibsa baasee jira. Ministeri Haajaa Alaa Ameerikaa ibsa kana ka baasuu danda'ee
dhiifama odeeffannoo kana irra isin deebisa. Haali naannoo Tigraay keessa akka malee yaaddessa akka jiru mootummaan Ameerikaa dubbatee jira. Mootummaan Ameerikaa kana ka dubbatee akka maddii oduu Reuters gabaasetti eegi itti gaafatamaani. Tikaa mootummaa Ameerikaa Jeek Suliivaanii ministara haaja alaa Itoophiyaa obbo Dammaqe Mokkonnin wajjin telefoonanii wal haasa'iin akka ta'e ka dubbate. Jeek Suliivaanii Dammaqe Mokkonnin wajjin waayitaa wal dubbatuttu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana ajjeechanii bakka adda addaatti gaggeeffamaa jira. Kun mootummaa Ameerikaa yaaddessaa jira. Tigraayi keessalleetti waraanni gaggeeffamaa jiru ajjeecha uummata nama nagaa dhaqqabsiisaa jira. Kunilleen yaaddoo akka malee guddaa mootummaa Ameerikaa irrattu akka uumee ka dubbatame. Kanaan walitti qabatee haali gargaarsi namummaa ittiin dhiyaataa jiruu fi gargaarsi namummaa daangeffamaa jiruu fi weerartuun biyya alaa ka uummata Tigraay irrattu darara dhaqqabsaa jirtu kun hundinuu akka yaaddessee mootummaan Ameerikaa ka dubbatame. Ajjeechanii naannoo Tigraay keessattu raawwate ka golgoleessa tahuu dubbate mootummaan Ameerikaa. Ajjeechan kunin hatattamaan qoratame warri badii kana dhaqqabsalleen adabamuu akka qabu waraanii Eertiraa yeroo beekametti Tigraay gadhiisee akka bahuu qabu ka ministeri haaja alaa Itoophiyaattu mootummaan Ameerikaa himechuudhan Reuters gabaasee jira. Reuters akka jedhutti mootummaan Abiy Ahmed ji'a 4 duratti Tigraay irratti waraana banee injifanne jedhamullee yeroo ammaan tana waraana Tigraay ka jalqabne kana keessa bahu wallaallee ittiin rakkanne jechuudhani Abiy Ahmed televizyiinii biyya irratti dhiyoo kana yeroo paarlaamaa isaatii fi haasawa godhu dubbate jechuudhani gabaasee jira. Tigraay naannoon uummata miiliyoonii 5 qabdu yeroo ammaan tana uummati miiliyoonii 4,500 olii gargaarsa namoomaa barbaada jechuudhani Reuters dubbatee jira. Reuters gabaasisa kan keessatti uummanni Tigraay yeroo ammaan tana lafa isaa irraa buqqa'ee miidhaan gurguddaan irratti dhaqqabsaa jira. Miidhaa kanaaf waraanni Eertiraatii fi milishoonni Amaaraa itti gaafatamu jechuudhani gareedan adda addaa haala ragaadhaan deeggarameen qubaa itti qabaa jiran jechuudhani Reuters gabaasee jira. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo naannoo Tigraay kana keessattu raafamni hoggansaa naannoo Tigraay keessattu dhalatee jira jedhamee gabaafamee jira. Raafamii hoggansa keessattuu dhalate kunin haala jechuun ajjeechaa fi reebichi waraana Eertiraatii fi milishoota naannoo Amaaraatiin dhaqqabaa jiruun wal qabatee akka tahuu danda'u ka dubbatamaa jiru. Mootummaan naannoo Tigraay waraani Eertiraatii fi milishoonni Amaaraa Tigraay keessa bahanii jedhee mootummaan Abiy Ahmed waadaa seenuufillee mootummaan waan kana hojii irra oolchuu waan hin barbaannee fi kunin raafama guddaa naannoo Tigraay hoggansiisa ka mootummaan Abiy Ahmed muude keessattuu yeroo ammaan tana mul'achaa akka jiru kadhagame. Raafamni gaggeeffamaa jiru kunin magaalaa Maqalee ka bulchuu fi muudame kantiibaa magaalaa suni Ataakiltii Haayilasillaasee namni jedhamu dhiyoo kana akka aangoo gadhiisee ari'amuu tahee jira. Sun qofaa osoo hin taane itti gaafatamaan waajjira koominikeeshiniitii fi karaa fi riqichaa Tigraay waraana Eertiraa badii dhaqqabsa jedhanii waan balaaleffatanii fi aangoo irraa ari'amuun warralleen gabaafamee jira. Mootummaan Abiy Ahmed lafa Tigraay walqaxa gadee fi raayyaa Tigraay deeffannaa deebisnaa ka jedhe waadaa hin guunne jechuudhani pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Mulu Neggaa aangoo gadhiisuu fi iyyannoo galfatanii jiranii yookaan ammoo aangoo irraa ari'amanii jiranii ka jedhu maddeen odeeffannoo qabna jiranii ka Tigraay gabaasaa akka jiranii ka gabaafamaa jiru. Godina Tigraay lixaa keessaa uummanni miiliyoona 1 dhiyaatu milishoota Amaaraatiin buqqaanii biyya isaa irraa godaansifamaa yoo jiranitti mootummaan federaalii haga ammaan tana waan kan dhaabuu fi waan tokko godhaa hin jiru jechuudhani komachaa akka jiranii ka dubbatame jiru. Waraanni naannoo Tigraay ji'a 4 duratti mootummaan Abiy Ahmed injifannoon goolabnee jirra jedhullee yeroo ammaan tana finiinii akka itti fufaa jiru ka dubbatamaa jiru. Humnoonni naannoo Tigraay injifannoollee argachaa jirra jechuudhani addeessa wayita jiran kanatti mootummaan Abiy Ahmed ka ji'a 1 duratti 7 harka kennadha yookaan tarkaanfii adabbii hamaa isin irratti dhaqqabsina ka jedhe ibsa biraa kennee jira. Ibsa biraa karaa hoogganaa waraana Itoophiyaa itti gaafatamaa damee indoktirineeshinii Mohaammed Tasammaatiin baasen
warri naannoo Tigraayii ka'amaan tana mootummaa irratti lola goonaa jechaa jiranii kunni gochi isaanii kabadii kan irraa adabachuu qabanii yookaan mootummaan warra kana daaraa godhuu deema yookaan mootummaan marartii tokko malee warra kana barbadeessuu deema jechuudhaan dhaadata jira. Mohaammadii Tasammaa juntaanii barbadeessinee afaan duwwaa irra jiru boolla isaa ka qotate keessa tahee yeroo ammaan tanallee maqaa Itoophiyaa karaa diplomaasitii fi miidiyaa addunyaatiin xureessaa jira jechuudhaan dubbate jira. Naannoo Tigraayii keessatti uummata nagaya ajjeesuudhaanii uummata nagaya miidhuudhaanii akka badii kana mootummaan Itoophiyaa dhaqqabsiftuu godhuudhaanii warri kunniin sadarkaa addunyaatti maqaan Itoophiyaa akka badu godhuudhaanii gocha diinummaa mootummaa Itoophiyaatii fi biyya Itoophiyaa irrattuu dhaqqabsaa jiranii. Kanaafuu warri kun adabachuu akka qabu yoo isaan kan adabanne taate mootummaanii akka warra barbadeessuu deemu gabaasee jira. Kanaan durattuu warri Tigraayii ka'amaan tana miidiyaa addunyaa gubbaatti argamee maqaan balleessaa jiran kunni bakki isaan jiran beekna. Bakki isaan jiran kana qabu hin wallaallee yookaan boolla waraabessaa kan isaan keessa jiran kana itti timfuu yookaan biyya irratti deebisuu hin wallaallee warri garii keessa nama nagayaatu jira jechuudhaan boojii waan barbaanneef jechuudhaan itti gaafataman tikaafi basaasaa Itoophiyaa pirezidaantii mootummaa naannoo Amaaraa duraanii obbo Temesgen Xurunee dubbachuu gabaasne turre. Kanaan walitti qabate paarlaamaa keessatti heewwa haati riphee loltummaa gaggeessuu fi dandeettii goma hin qabu akka daakuu tahee samii irrattu bittinnaahee jira jedhee Abiy Ahmed dubbachuullee gabaasne. Torbaanota darban keessatti paarlaamaa keessatti haasawa godheenni. Torbaan sadii keessatti kagaaf inni yuunifoormii fi biyya bulchuu kabaleessine heewwa haati riphee loltummaatti deebi'ee ammaan tana ji'a sadii keessatti qotee bula fakkaatee waan dhufeef moo'achuu dadhabnee jirra jechuunis illee dhagahamee jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gahaa jirru akkuma itti fuufettuu jira. Amma immoo odeeffannoo biraa gaggabaaboo isin biraan genna. Bataskaanii Ortodoksii Itoophiyaa waggoota sadan darban kan keessatti naannolee Itoophiyaa adda addaa keessatti gocha duguuggaa sanyii bataskaana kana hordoftoota irratti kadhaqqabee sadarkaa gulantaa addunyaatti yakka duguuggaa sanyiitiin akka nama himachaa jiru gabaasa jira. Warri inni yakka ajjeechatiin raawwate kunniin yakka naannoo Somaalee, naannoo Benishaangul Gumzii, naannoo Oromiyaatii fi akkasumas Tigraayii keessatti hordoftoota amantii Ortodoksii irrattu dhaqqabse jechuudhaan bataskaanichi kun himate jira. Bataskaanii kun haa ta'uuti malee ajjeecha uummata Ortodoksii hordofuu ka qimantii aga'uutii fi akkasumas ka Tigraayoota irrattu dhaqqabe hin gabaasu jechuudhaan yeroo addattu qomatama jira. Bataskaanii kunniin ajjeecha amantii Ortodoksii jedhee yeroo hedduu kan dhiyeessu odeeffannoo dharaa irratti hundaa'uudhaan nama musliimaa kan du'e hunda lakkaawwachaa akka ture bakki garitti bakka du'aaf ajjeechan hin jirrettu bakka bataskaanii hin gubannettu gabaasa dharallee akka dhiyeessaa jiru kan gabaafamaa jiru. Bataskaanii Ortodoksii ka'amaan tana hoggansa mootummaa keessa warra jiruu fi akkasumas warra adda addaa ajjeechan himatu warreen ajjeecha duguuggaa sanyiitiin himatu jedhamu keessa pirezidaantiin Beenishaangul Gumuz Ashaadlii, pirezidaantiin Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatii fi itti gaafataman tikaa fi basaasa Itoophiyaa obbo Damalaash Gabra Mikaayiliitii fi koomishinariin poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaatii fi warri adda addaa akka argamu maddeen kunniin kan gabaasanii bataskaanii Ortodoksii Itoophiyaa ajjeechaa duguuggaa sanyiitiin himachuu fi kan qophaa'aa jiru kan gabaase madda oduu Doochee Velee qophii afaan Amaaraatti maddeen bataskaan Ortodoksii keessa jiru waabeeffachuun oduu kana dhiyoo kana qabate gabbaye. Odeeffannoo keenya kan isin biraan dhaqqabsaa jirru akkuma itti fuufattu jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo feesbuukiin fuulaalee feesbuukiitii fi akkasumas akkaawuntoota dharaa ka kijiba mootummaa Itoophiyaa irrattu faffacaasanii jedhu ka biyya Misri keessa teessoo godhatanii 20 olii haquu isaa gabaasee jira. Feesbuukiin marsaalee fi dhiifama fuulaalee fi akkasumas akkaawuntoota feesbuukiitii fi inistagiraamii kana ka cufuu danda'ee Misri keessa taa'uudhaan dhimma Itoophiyaa keessa harka waan galfachaa jiranii fi
dhimma biyya biraa keessa harka galfachuun seera feesbuukiitiin waan dhowwameef jechuudhaan gabaafame jira. Marsaaleen cufaman kunniin odeeffannoodhaan mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Suudaaniitii fi Misrii irratti faffacaasaa akka turan dhimma hidhaa guddicha laga Abbayyaa irratti odeeffannoo kijibaa akka barreessaa turan ka dubbate feesbuukiin. Marsaalee feesfuulii fi akkasumas akkaawuntoonni cufaman kunniin baajeta waggaatti birri 25 yookaan birri Itoophiyaa miiliyoona 1 oliillee akka socho'aa turan ka gabaafamee ture. Walumaa galatti akkaawunti dhuunfaa 16 fi fuula 6 fi Instagraamii 3 cufuu isaati feesbuukiin ka addeesse. Odeeffannoo biraatiin ammoo dhimma hidhaa guddicha laga Abbayyaatiin wal qabate Suudaan mootummaan Itoophiyaa yoo dhimma kana karaa nagayaatiin furuu hin barbaanne dubbiin kun gara balaa hamaatti deemaa jirti jechuun dhagahame jira. Suudaan araarii magaalaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Kinshaasaatti 7 kana gaggeeffamee bu'aa malee goolabame ka aarsee yeroo ammaan tana mootummaan Itoophiyaa dhimma hidhaa guddicha laga Abbayyaa lafirra hirkisaa jira jechuudhaan mootummaa kana himattee jirti. Suudaan karaa biraatiin ammoo mootummaan kun marii godhuu hin barbaadu waggaa 10 olii araara jedhee yookaan marii jedhee nu gowwoomsaa jira. Ammoo marsaa lammaffaa fi bishaan hidhaa guddicha laga Abbayyaa guutuu deemaa jechuudhaan kunniin biyya Suudaaniitiif sodaa guddaa tasgabbiisii akka ta'e uummatni miiliyoona 20 olii lolaa fi balaa gurguddaa fi saaxilamu akka danda'u ka dubbatte. Yoo mootummaan Itoophiyaa karaa mariitii fi karaa haasawaatiin dubbii kana hin furre Suudaan mirgaa isii ka biyya isii ittisuu fi tarkaanfilee barbaachisan hundaa akka fudhattu addeessitee jirti. Karaa biraatiin ammoo Misriinis karaa pirezidaantii isii Abdul Fattaah Al-Sisiitiin ibsa wal fakkaatu miidiyaa isii irratti dhiyoo kana kennaa jirti. Abdul Fattaah Al-Sisii diplomaasii qofaa miti karaa hin qabnu yoo bu'aan uummata Misriitii fi biyya Misrii ka miidhamu taanaan mootummaan Misrii tarkaanfilee jiran hundayyuu habuuruudhaan fala akka soqachuu deemuu ka gabaafame. Diplomaatotaa fi xiinxaltoonni hedduun kunniin gara waraanaatti biyyoota kan lamaan geessuu danda'a jedhamee akka jiru ka gabaafamee jiru. Karaa biraatiin ammoo waraanii Suudaaniitii fi Misrii shaakala xayyaaraa ka walii godhaniin hidha guddicha laga Abbayyaa ka mootummaan Itoophiyaa raadarii ammayyaatiin eegaa jedhu irratti shaakalli waraanaa akka godhanii miidiyaaleen biyya Misrii ka gabaasaa jiran. Haa ta'uuti malee dhimma kana irratti hagamma karaa mootummaa Suudaan, Misrii fi Itoophiyaatiin ni jedhame akka hin jirre. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kana araaraan furuu waan hin barbaanne fi dhimmi hidha guddicha laga Abbayyaa gara caffee mootummoota nageenya mootummoota gamtoomanii deemuu qaba jechuudhaan Suudaan gaafachuullee addeeffamee jira. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaa daangaa irratti kalee fi guyyaa dheengaddaa wal waraanaa akka oolan maddeen Suudaan gabaasaa jiran. Akka maddeen Suudaan kan gabaasaa jiranitti lolli kunniin kan gaggeeffame daangaa Itoophiyaa fi Suudaan irratti lafa qonnaa fi taatu yookaan ammoo lafa misaa marshaa jedhamtu irratti akka gaggeeffame ture kan dubbatamu. Marshaan waggaa 25 fi olii ka to'annoo mootummaa Itoophiyaa jala turte waraanni mootummaa Suudaan milishoota Amaaraatii fi waraana Itoophiyaa achittu qubate meeshaalee waraana gurguddaan haleellaa godhaa ture eegii wal lolanii moo'ateen dubattu lafa kana irra bilisa baasuudhaan gara birmadummaa Suudaanitti akka dabalamtu godhee jira jechuudhaan dubbatee jira. Marshaan kunniin daangaa Suudaan irraa kiiloomeetirii 12 gara Itoophiyaa akka seentu gabaasii maddeen adda addaa ka addeessaa jiran. Waraanni kalee gaggeeffame kunniin waraana akka malee guddaa meeshaaleen waraana gurguddaan gaamalachuu irratti fayyadaman ta'ullee maddeen mootummaa Suudaaniitiin walitti hidhata qaban kunniin addeessanii jiran. Karaa biraatiin ammoo Suudaan kanaan durattu lafa naannoo Suudaan ka Al-Fashaagaa jedhamtu harka 190 bilisoomse 10 hafa ka jette bilisoomuun marshaa kunniin sagantaa kana harka 195 olii harka mirkaneessuu danda'u maddeen oduu Suudaan ka gabaasaa jiran. Suudaan yeroo ammaa kana ji'oogiraafii waraana babal'isuudhaan waraana isaa ka meeshaa ammayyaa qabu gara daangaa Beenishaangulii bakka hidhaan guddichi laga Abbayyaa jirutti fa'aa akka jirtuu fi akka dirree waraanaa gamsuun jajjabeessuu barbaaddu addeeffamaa jira.
Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo Misrii fi Ugaandaan dhimma laga Abbayyaa irratti odeeffannoo basaasaa walii qooduu fi walii galamee jira jedhamee dubbatamte jirti. Ugaandaan kanaan durattuu ka dhimma hidha guddicha laga Abbayyaa irratti Itoophiyaa deeggaruun akka malee ka beekamtu ka Abiy Ahmed gaafa Minnesota dhufe uummata Oromootii fi uummata Itoophiyaa ka arme jiruun gaafa haasa'ettu pirezidaantiin kun akka kuushitti Oromootu uf laala jedhee ka faarse pirezidaantiin Ugaandaa yeroo ammaan tana.